Kuni tamsaasa sirna kabaja ayyaana Irreechaa magaalaa Finfinnee warra Finfinnee irraa isinii darbaa jirudha. Baga geessanii baga ittiin nu ga'e. Ji'oola 17 TV'n tamsaasni kabaja ayyaana Irreechaa irratti argamuudhaan kallattiidhaan akka isin bira ga'u gochaa turuu isaa yaadatama. Ammas Ji'oola 17 TV subscribe, share, like, comment gochuu hin dagatinaa. Baga geessanii baga ittiin nu ga'e. Sinaa qabatu, Waaqayyo dugdatti sinaa baatu. Oromoo, waan nagaa si haa buusu. Oromoo, waan nagaa si haa buusu. Oromoo, nagaa malee kan nu baasu hin jiru. Oromoo, nagaa malee kan nu baasu hin jiru. Oromoo, qorichi jibbaa jaalala. Oromoo, qorichi jibbaa jaalala. Oromoo, qorichi lolaa araara. Oromoo, qorichi lolaa araara. Oromoo, waan araara nu haa buusu. Oromoo, waan araara nu haa buusu. Nagaa. Na eebbisan uffachaa. Nan eebbisaan uffachaa. Hayyee, Waaqa gurraacha garaa garbaalee immoo garaa taliilaa, tokkicha maqaa dhibbaa. Waaqa jechuun kan hundaa, lafa jechuun kan hundaa, Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa, Waaqa gadaa shananii, Waaqa qaama shaniin nu uume. Yaa Rabbi, bacaqii gannaa dandamannee booqa birraatti baane, galanni si haa ga'u. Kunoo Irreecha hora hangafa Finfinnee, hora ja'an galaan keessa hangafti gubbaarra jirra. Yaa Rabbi, nu milkeessi. Uummata keenya milkeessi, nagaan nu galchi. Sa'a nama keenyaaf araara. Waliigaltee nuu kenni. Waliigaltee akka alaa waliin galu Rabbi nu taasisa. Warra walirra tumsu nu taasisa. Warra walitti hin tumsu nu hin taasisin. Biyya keenya biyya nagaa nu godhi. Ijoollee teenya nu guddisi. Daa'ima keenya nu guddisi. Ilmi kan abbaa caalu. Ilmi kan abbaa caalu. Maarree biitti rooba. Biitti teenya quufaa, hooffaltiidha, hooffalaa kana badhaadhaa, gadaan rooba, biitti quufaa gabbina. Eebbisi. Obsa, obsa. Eega. Qalbii. Rabbi halkan nagaan bullee guyyaa nagaan nu haa oolchu. Hamaan gargar nu haa oolchu. Biyya teenya biyya nagaa nu haa godhu. Kunoo Irreecha baane, Irreechi keenya Irreecha araaraa nu haa ta'u. Irreechi Irreecha tokkummaa nu haa ta'u. Irreechi Irreessa milkii nu haa ta'u. Kunoo har'a Finfinnee irreeffannee boruu Arsadi kan irreeffannu Rabbi nu haa taasisu. Wal bira oolchee nu haa bulchu. Waggaa har'aatis nama akkanumatti deebi'ee dhalaa kormaadhaan irreeffatee malkaa kana gabbisu Rabbi nu haa taasisu. Ani amma kanan beekaa, Waaqni na caalaa beeka, bakka nan hanqise Waaqni itti haa guutu. Gadaan rooba, biitti quufaa gabbina. Nan eebbisaa, na ufkalcha. Hooffal. Ammallee nan eebbisaa, na ufkalcha. Hooffal. Hayyee, yaa Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa, gurraacha garaa garbaa, tokkicha maqaan dhibbaa, kana jeestee gumaan baasnee, nagaan bullee nagaan nu oolchi. Oolchi Waaqa. Nagaan bullee nagaan nu oolchi. Oolchi Biyya Waaqa. keenya biyya nagaa godhi. Godhi Waaqa. Biyya keenya biyya nagaa godhi. Godhi Waaqa. Irreecha keenyallee irreecha milkii godhi. Godhi Waaqa. Biyya kanarratti nagaa buusi. Araara kee nuu buusi, yaa Rabbi. Ammallee araara kee nuu buusi, yaa Rabbi. Egaa ani ammanan beekaa, bakka ani wallaale Rabbi itti haa guutu. Guutu. Gadaan roobaa gabbina. Gabbisi Waaqa. Na ufkalchaa. Tuulama addaan hin kutinaa. Tuulama addaan hin kutinaa, tuulama. Nu uffolchaa. Nu uffolchaa. Kan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Kan nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu. Hamaan gargar nu haa bulchu. Tole oliin oolchee nu haa bulchu. Gadadoo nu haa lagu. Gadaatti nu haa bulchu. Biyya keenya biyya nagaa nu godha. Biyya misoomaa nu godha. Biyya jaalalaa nu godha. Kunoo Irreessa Finfinnee irreeffachuuf taana, Irreechi kun irreessa milkii haa ta'u. Irreessa araaraa haa ta'u. Gadaan roobaa nagaa. Biyyi quufaa gabbina. Gabbisi Waaqa. Gurraacha garaa garbaa, tokkicha maqaa dhibbaa, leemmoo garaa taliilaa, ganna gurraacha nu baastee, bacaqii gannaa nu baastee, Waaqayyo, galanni kan kee haa ta'u. Waaqni Oromoo iddoo kanatti deebisee, galanni kan kee haa ta'u. Borri kan sa'aa haa ta'u. Dhugee haa barbadeessu, dhugee haa booressu, booruu gabbina haa ta'u. Margi kan sa'aa haa ta'u, dheedee haa barbadeessu, barbadaan sugaa haa ta'u. Yaa Waaqayyo, bara bara quufaa nuu taasisi. Midhaan kan namaa haa ta'u, barri bara quufaa haa ta'u, bara jaalalaa haa ta'u, bara tokkummaa haa ta'u jennee haa Rabbi nuu jedhi. Namni bahe hundumtuu nagaan haa galu. Eebbisa, na ulfacha. Eebbisa, na uffalcha. Bari nagaa, bariin nagaa, uuman nagaa, uumati nagaa, dhalti nagaa, dhalchi nagaa, dhalaan nagaa, ormi nagaa, Oromiyaan nagaa, Oromoo hundinuu nagaa, Oromoo Booranni nagaa, Gujiin nagaa, Gaali nagaa, Wallaggaan nagaa, Shawaan nagaa, horaa bulaa deebanaa, malkaan malka nagayaa deebanaa. Roobaa sikkooman. Odaa roobaa sikkooman. Kunoo jiru. Rabbiin nagaa nu bulche, nagaa nu haa oolchu. Rabbiin nagaa nu bulche, nagaa nu haa oolchu. Oromoo afaan tokkoo Rabbi nu haa godhu. Oromoo wal ijaaruu malee wal diiguun nurraa haa dhaabatu. Oromoo waliin du'uu malee wal ajjeesuun nurraa haa dhaabatu. Oromoo waliin duuluu malee waliin duuluun nurraa haa dhaabatu. Oromoo afaan tokko Rabbi haa godhu. Araara isaa Rabbi nu haa buusu. Barri kun barri 2017 bara Oromoo idduutti araarri bu'u Rabbi haa godhu. Araara isaa Rabbi nu haa buusu. Gadaan roobaaf gabbin. Waaqa abbaa, waaqa ayyoo, waaqa ulaa, waaqa malkaa, waaqa ardaa, waaqa hambaa, biyya sana nagees, biyya nagees, jiruu nagees, jireenya nagees, Itoophiyaa nagees, Oromiyaa nagees, biyya nagaa nuu tolch, biyya quufaa nuu tolch, Oromoo wal jaallatu nu tolch, Oromoo afaan wal beeku nu tolch, nu nagees gadaan roobaa qabbin. Ilteeny, ilteeny, kan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu, kan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Guyyaa har'aa guyyaa milkii Rabbi nu haa godhu, xiqqaan nagaan nu haa godhu, guddaan nagaan nu haa godhu, nagaan nu haa galchu, kan nagaan dhufe nagaan nu haa galchu. Nuti jennee waa inni haa jiru, nuti jennee waa inni haa jiru. Baabadaasi, baabadaasi, taadhii, taadhii roobaa, horsaa barii, urfoo baaduu, baata nagayaa, maatiin burduq, waatiin burduq, yoo waaq je, horaa bula. Nagaan nu bulchitee nagaan nu oolchi. Irreecha keenya nu offolchi. Irreecha keenya irreecha nagaa nuuf godhi. Bara bara nagaa nuuf godhi. Gadaa keenya gadaa nagaa nuuf godhi. Ani jee Rabbi haajuu. Rabbiin nagaa nu bulche, nagaa nu haa oolchu. Biyyi keenya nagaa haa ta'u. Biyyi haa tolu. Hamaa Rabbi nurraa haa qabu. Oromoo aannan sa'a tokko Rabbi haa godhu. Waliin nu haa jiraachisu. Hoosataan haa fayyu. Fayyaan haa quufu. Hiyyeessi haa badhaadhu. Horaa bulaa. Waaqni nagaan nu bulche, nagaan nu haa oolchu. Irreeti keenya irreeta nagaa haa ta'u. Akka ilmoo arbaa wal nu haa jaallachiisu. Afaan keenya akka damma walitti haa mi'eessu. Fooli keenya qumbii walitti haa urgeessu. Waaqni araara nuuf haa buusu. Addaaf addunyaa nu haa argachiisu. Dhala keenya irratti dhala nu haa galfachiisu. Barri roobaaf nagaa. Oromoo gabraa. Ardaan nagaa, ardaa dheerii nagaa, ollaa dheedii nagaa, yaa'i nagaa, yaa dibbeen nagaa, dibbeen jaan nagaa, dhiyeessi nagaa, waaq nu nagees, Itoophiyaa nagees, Oromiyaa nagees, ardaa nu nagees, irreechi irrees kaayoo tolch, horaa bulaa deebaana. Farrayyuu. Farrayyuu. Abbaa Caffee Tuulamaa. Awfolcha nan eebbisa. Awfolcha. Awfolcha. Ayyee yaa Waaqa, ayyee yaa Waaqa, ayyee yaa Waaqa, Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa, kan nagaan bule nagaan nu oolchi. Biyya nagaa nu godhi. Barallee bara nagaa nu godhi. Bara kana bara araaraa nu godhi. Irreessa kana nu ooffolchi. Ooffolchi hundumaa Oromoo biyya nagaatti itti galchi. Biyya nagaatti dhufe biyya nagaatti itti deebisii galchi. Bakka kana jenne bakka kana waan Rabbi itti nu haa guutu. Waan itti nu haa guutu. Gadaan Waaqni nagaan nu bulche nagaan nu haa oolu. Hamaan adda nu haa oolu. Gaarii wajjin nu haa oolu. Biyya teenya biyya nagaa nu haa godhu. Nagaa dhugaa nu haa godhu. Waaqayyo araara isaa nu haa buusu. Araara isaa nu haa buusu. Dirreen teenya dirree araaraa haa taatu. Malkaan keenya malkaa araaraa nu haa ta'u. Malkaan keenya malkaa araaraa nu haa ta'u. Malkaa jaalalaa nu haa ta'u. Malkaa jaalalaa nu haa ta'u. Uffala. Na offolchaa. Na offolchaa. Hayyee Waaqa, hayyee Waaqa, Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa, Waaqa jecha akka hundaa lafa jecha akka hundaa 90 gabraa saglan boorraa torba barreettummaa lafa gurraattii magraa Waaqa gurraacha garaa garbaa. Waaqa yoo miila bobbaafne miila bira bobbaafne bobbaa bobbaatte seexeen xina godhi hidda dhallaatu godhi malkaa fitisa godhi luuxxuu jaaba godhi macaaf tuulamaa biyya fincaan tuulama sadeeni biyya horajaanii biyya horajaan galaan. Biyya odaa nabee biyya odaa shananii biyya gadaa shananii biyya barcuma shananii biyya waraana shananii Waaqa abbaa shaniin nu uumte. Kan nagaan bule nagaan nu oolchi. Tolaa wajjin nu oolchi. Hamaan gara nu oolchi. Barataa qubee qajeelchi. Taa'aa gaaddisa qajeelchi. Murteechaa murtii qajeelchi. Jireenya fayyaa qajeelchi. Kunoo malkaa tana malkaa nagaa nu godhi. Malkaa tana malkaa nagaa nu godhi. Gadaa tana gadaa nagaa nu godhi. Hara siiqatiin nu bulchi. Hayyootan nu bulchi. Gadootan nu bulchi. Kana fudhaa. Kana fudhaa. Ayyaantu Tuulamaa. Ameettan tolaadha tolaan nu haa ga'u. Hamaan nuun haa ga'u. Waaqni nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Bakkalchi bakkee haa ta'u. Bakkeen nagaa haa ta'u. Adamoon deettee haa ta'u. Duulli dannabaa haa ta'u. Dhugee haa booreessu. Edee haa barbadeessu. Maseen haa deessu. Deessuun haa taaruuftu. Kunooti gaamma kunoo Irreecha Finfinnee hora Finfinneetti dhuga Waaqayyo galanni isaa haa ga'u. Irreecha milkii nu haa godhu. Hamboruus immoo ani hora immoo Arsadii Waaqayyo nu haa oofal. Hambubba'i kun nagaan immoo nu haa galu. Hamaa nurra haa qabu. Oromoo jaalala nu haa kennu. Biyya keenya nagaa nu haa buusu. Egaa nagaa. Dhiigatu dhangala'ee lafee qacaccabe. Ijji dhiiga Hamaan gara gara nu haa oolchu. Bakka nageenyi isaa oole nu haa oolchu. Biyya teenya biyya nagaa haa godhu. Tuulama keenya tuulama nagaa haa godhu. Afaan walii nu haa beeksisu. Bari bara araaraa haa ta'u. Gadaan gadaa araaraa haa taatu. Kana fudhadhaa. Kana badhaadhaa. Oromoo galanni kee waaqa lafaa ga'u, galanni kee waaqa lafaa ga'u, Oromoo galanni kee waaqa lafaa ga'u, barri bara gaarii si haa ta'u, barri bara gaarii si haa ta'u, Oromoo barri bara nagaa si haa ta'u, galanni kee malkaa tulluu haa ga'u, galanni kee malkaa haa ga'u Oromoo. Kun tamsaasa kallattii ayyaana Irreechaa ji'ola 17 TVtiin isinii darbaa jirudha. Chaanaalii keessan Ji'oola 17 Tube waan daawwattaniif galatoomaa. Ji'oola 17 Tube chaanaalaachuun sila gobanyaachuu amasagginaallaahu. Ji'oola 17 Tube chaanaalii milkoomina egeree dhalootaaf dhimmu.